Wassalaam ala Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Yaa ahlal kitaabi laa taghluu fi diinikum ولا تقولوا على الله إلا الحق ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. يا أهل الكتاب، يا ور كتاب خنا، يا أمة نصارى يجو، لا تغلوا وسنان بهنا في دينكم، دين خيسان خيستي وسنان بهنايا. Iisaan ilma Rabbiiti jechuudha. Iisaan ilma Rabbiiti jechuudha. Walaa taquulu hin je'inaa alallaahi Rabbi irratti illa alhaqqa, haqa malee hin je'inaa. Dhara Rabbi irra hin kaayinaa. Rabbi ilmoo qaba jettanii. Rabbi hin agarree ilmoo qaba jettanii Rabbi irra haqa waan hin tahin dhara irra hin kaayinaa Rabbi irra. Walaa taquuluu hin je'inaa alallaahi Rabbi irratti illa alhaqqa, haqa malee hin je'inaa. Haqa cubbuu Rabbi irra kaaysan kana dhiisaaf irra ilmoo qaba jettanii. Innamal masiihu Ciisa ibnu Maryama, bar Iisaan ilmi Maryam rasuulallahi, rasuulullahi ergamaa Rabbiitiya, wa kalimatuhu jecha Rabbiiti, ammas jecha kun jettu saniya, jecha kun jettu san jecha Rabbii, alqaahaa ka darbe, ilaa Maryama Maryamit darbe, jecha sanii inni jecha kun jedhu san, jecha kun jedhu sanii inni kun jennaanuma hin taane, jecha kun jedhu jecha Rabbiiti, inni jecha Rabbiiti, jecha Rabbiiti Iisaan. Innamal masiihu bar Ciisa ibnu Maryam, Ciisaan ilmi Maryam, rasuulullaahi bar ergamaa Rabbiiti, akka isin jettan kanaa miti, ergamaa Rabbiiti. Ammallee wa kalimatuhu jecha Rabbiiti, ammas inni jecha Rabbii kun, jecha kun jedhu san saniya jecha Rabbii, alqaahaa Rabbiin darbe, ilaa Maryama gama Maryamii darbe, jecha sanii inni jecha kun jedhu san inni, wa ruuhun minhu ammallee ruuxii Rabbi irraa taate, ruuxii Rabbi irraa taate. Jibriil qoloo isitti hin afuufne, Jibriil dhufee mormoo tanaan itti gad afuufee bara akkasitti ruuxii Rabbi irraa taate. Wanni inni ruuxun minhu ruuxii Rabbi irraa taate jechuudha. Wanni asiin itti gad afuufan san ilmoo taatee galatti namne sanumaa inni. Waruuxun minhu inni ruuxii Rabbi irraa taatee yaa. Hanga dabarree isaan fuutanii yogguu takka Rabbi gootanii fuutanii yogguu takka dhiisaa waan akkanaa wasanaan beeyna. Kanatti daangaa diin keessatti, diin keessa wasana akkanatti hin beeynaa. Iisaan rasuulullah ergama Rabbiiti. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, jecha Rabbii Maryamit darbe Rabbiin kun jee deebi'ee, wa ruuxun minhu ruuxii isarraa taate ta Jibriil itti afuufe san sanii inni. Fa'aaminuu billaahi aboo Rabbi dhugoomsa, wa rusulihi hin agarree ergamaa isaatis dhugoomsa, ergaa isaatis dhugoomsa. Walaa taquulu hin je'inaa salaasatu, Rabbiin sadii hin je'inaaya. Rabbiin sadii, Iisaa fi Maryamii fi Rabbi, al-ilaahiyatu mushtarikatun bayna Allaahi wa Iisaa wa Maryam jedhanii garagara jedhanii Rabbii nam sadii wali qabaa jedhan, Rabbummaa tana nam sadii wali sharrakaa jedhan, Rabbii fi Iisaa fi Maryamii wali sharrakaa jedhan. Aboo akkana hin jiina obboleessoo, Rabbummaan rabbumaan rabbi malee namaa wajjin share hin qabu yaa rabbummaa. Isaan bar. Nam sadii wali share godhan jedhan. Mee jarri kun aboo jarri kun. Akki jaan bar rabbummaan hin sabattu jaan nam sadiin malee. Abu, Ibnu, wa Ruuhul Qudus jaanii bar. Abu, Ibnu, wa Ruuhul Qudus. Abbaa fi ilma fi Maryam. Jara sadeen kanaati rabbummaan sabattiya. Jara sadeen kanaa wali sharrakee jaan. Rabbiinis kophaa isaatti Rabbi, Iisaanis kophaa isaatti Rabbi, Maryamis kophaa isaatti Rabbi wali sharrakanii waliin rabbummaa waliin qabaniya. Kana jedha. Ho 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 ho. Walaa taquulu salaasatu. Aboo Rabbi sadiin jiina. Sostu sillaasee ajansa. Kas hin jeena. Intahuu sadii jechuu kanarraa dhorkama. Khayrun laka khayran lakum khayrii isinii qabdiya. Sadii jechuu kanarraa yoo dhorkamtanii Rabbiin tokko jettan khayrii isinii qabaa. Walaa taquulu salaasatun sadiin jeena. Gabbaramaan sadiin jeena. Intahuu dhorkama sadii jechuu kana khayran lakum irra isinii caala. Innama Allaahu bar Rabbiin ilaahun gabbaramaa waahidun tokkoya. Gabbaramaan gabbaramaa tokkoya. Ka haqaan gabbaramu tokko inni tokko. Innama Allaahu bar Rabbiin ilaahu waahidun gabbaramaa tokkoya. Subhaanahu qulqullummaan tasaati. An yakuuna lahu isaa tahuun waladun ilmoon isaa tahuun qulqulluudhaaya. Qulqullummaan tasaati. Ilmoon isaa ta'urraa qulqulluudha. Li'annoo ilmoon irrina. Irrina. Irrina jechuun namni ilmoo dhale booda warra ilmoo sanii caayaa taa'uudhatti ajama. Ilma kiyyaan na awwaala jeetti ajama. Rooroo narraa dhorka jeetti ajama. Irrina. Ilmoon namaaf kabaja malee Rabbiif irrina ilmoon. Haajame jechuudha Rabbi ilmoo qabaate jechuun haajame jechuudha. Ammallee fakkaataa qabaate jechuudha. Dhallaan fakkaataa ni qaba jechuudha. Nama isarraa bakka bu'u ni jira jechuudha dhallaan. Akkasiin ilmoo yoo fedhe sirraa bakka buuti yoo siyuu ni caalti jechuudha yoo fedhe. Sibira kuttiyuu. Kanaafuu Rabbiin fakkaataa qabaate jechuudha gusan. Kanaafuu subhaanahu qulqullummaan tasaati an yakuuna lahu isaaf ta'urraa waladun ilmoon isaa ta'urraa qulqullummaan tasaatiya. Maal dhabee ilmoo godhate lahu isaa fi maa fi samaawaati wa maa fil ardi wanni samii fi dachii keessa jiru gabroottan isaati uumama isaati isaat taligaa akkamitti ilmoo qabaachuu qaba haya akkamitti ilmoo qaba eh Hormaataan osoo hin tahin uumuu danda'a. Kalaquu danda'a. Dhaluu irra guddaa jechuudha. Eega kalaquu danda'e, eega uumuu danda'e, waan samii dachiidhaa uumuu danda'e, eega kalaqe maaliif imroo ilmootti haajama? Ilmootti ilmoo dhaluu jechuun bar xurree xiqqoo takka jala deemu jechuu bar. Lahu isaaf maafis samaawaati Wamaa fil ardi wanni samii dachii keessa jiru cufti gabroottan isaati. Uumama isaati. Isaatti taliga ilaa isaan naanneessa. Akkamitti ilmootti hajamaa yaa. Ilmoo dhaluurraa guddaa moo guddaa miti? Guddaa jechuudha. Wakafaa billaahi gihaadha. Wakiilaa waan uume kana taliguudhaaf gihaadha ammas. Waan samii dachii keessatti uume kana taliguudhaaf Amrii isaanii bobbaasee galchuudhaaf gehaadha ammas. Duba inni akkanatti uumee waan uume san taliguudhaaf gehaa san ilmotti akkami hajamaaya. Ilmoo irra guddaa moo guddaa miti? Guddaa jechuudha. Akkamitti fuutee ganda xiqqaa keessa geessita? Fuutee xurree xiqqaa tokko geessita rabbi si jaayyaa xiqqoo takkaaf taafi. Wakafaa billaahi gehaadha. Wakiilaa taliguudhaafis gayaadha yaa waan samii dachii keessa jiru san taliguudhaaf naanneessuudhaaf amri isaanii olii gad oofuudhaafis gayaadha yaa duba inni sifa akkanaa qabu kun akkami ilmootti hajabaa yaa hin hajamu jechuudha. La yastankifa hin balfu la yastankifa almasiixu Ciisaan hin balfu an yakuuna tahuu. Abdan lillaahi gabricha Rabbii ta'uun balfuuya? Hin balfu. Walal malaa'ikatul muqarrabuuna malaa'ikoonni akkaan Rabbi dhihaatoo tahanilleen gabrootan Rabbii ta'uun balfaniya? Isinumaa fuudhee samii san geesse malee. Jibriil jettanii bakka itti abbadan, Miikaa'iil jettanii fuutanii jara kana abbaddanii samii san geessisan malee jarri gabrootan Rabbii ta'ee Rabbi abbaduu hin balfuu jarri. Hin balfu. Huddudumaa taargaa itti maxxansisan malee. Jibriil jaanii arma ol jira. Gabriel jaanii. Maa fuudhanii ganda isaanii nurraan geessan? Kun gandi keenya ganda Islaamaati. Ameerikaa irraa dhufanii as ziyaaruu irraa achumaan ganda isaanii geessanii Finfinnee yoo itti maqan irra wayyuu miilaan hangasa yoo dhaqan. Wacii jila kana baasanii. Maaltu jira ganda kana maaltu jira? Islaama gandi akka jiru Islaama akkabaabiin tokko hin jiru. Asii umraa nurra godhuuf maal? Amma madabni san cabee bara. Madabni cabee ceekoo namarra nyaachuun hin jirtu. Waayyuu jijjiiramu jira bara amma. Hin jiru koonnaa gajjii isirratti hin baamu jirtu. Asii deemuu qaba wanni kun amma wada fagaachuu qaba. Kutuu qaba. Kutuu qaba amma wada akkam jettani jedhu. Mirga akka namaa gaafachuu maal godha silaasii maal godha? Gaafa madaba isaanii san jaaran akkasii amma ijoolleen gurguddatte dammeyne kalaas amma booda shanya'uudha amma booda malabbasa. Ee kaa wayii calla qabaami. Ni kafalla waan inni kafalu san ni kafalla nurraa oofanii kametta. Waa meeqaa jira biyya tana rakkoo meeqa. Amma booda hin jiru naagajjii sirratti hin ba'an hin jiru. Mee amma biiraa jedhanii harar kana fidan. Garbuu ganda kana biqila moo qamadii biqila ganda kana bishingaatti biqila. Farshoon maarraa tolfamti garbuu miti. Duba ganda kana garbuu jira kaas fidanii dhaabaniif bishingaa jira. Asit dhaabanii garbuu bakka birooti itti fidan la. Gandi kun bishaanuu hin qabu ammas. Harar bishaanuu hin qabu. Bishaan hanga farshoo san dhabamu immoo ajaa'iba. Ha farshoo dhabamu ha uummanni dhugu immoo tanafaa dhaaban. Tanafaa mataa si dhukkubsaa bara. Akkanumatti bilisummaan bilaashi dhufte sosso'uu qaba kun cufa. Lawxiin dhufuu qaba. Sodaatiin moo amma sodaatiin akka dursanis sodaatiin laasii jeeti. Jara lamaan kana gaggeessuu qabna. Faabrikaa farshootiif gandi keenya jima qama malee farshoo hin dhugu. Maasii baxaabbatan dhufanii. Ganda kana bishingaaf jira malee garbuun hin jirtu. Garbuun olii isa jirti bakka garbuu jirtu ammaan geessanii fuudhanii. Bar dhiibbaa bar akkaan fadheen si godha jechuudha gaafa san keessatti hin jirtu amma yeroo san dabarteemi moo isin hin galle. Maaltu na shaggare yoo isin hin galle dubaan gama kiyyaan himee bar. Gartee lan yastankifa almasiixu hin balfu Iisaan an yakuuna tahuu abdan lillaahi gabricha Rabbii tahuu hin balfuuya. Nilleen qorrifatullee nilleen balfuu nillee irraan qorrifatu gabra Rabbii ta'urraa. Walal malaa'ikatul muqarrabuuna malaa'ikoonni akkaan Rabbii dhiyaatoo ta'anilleen hin balfaniiya. Gabroota Rabbii ta'urraa hin balfan. Waman yastankif namni balfu an ibaadatihi gabraa isaa ta'urraa balfu Rabbi abbadurraa Rabbii gabroomurraa balfu an ibaadatihi isa abbadurraa Rabbi abbadurraa namni balfu wayastakbir boonu fasayahshuruhum wiliidha Rabbii walitti isaan qabu jiraataaya ilayhi gama isaa jamii'a cufa isaanii walitti qabee qormaata godhu jiraataa Rabbi. Ka isaanirraa balfe Rabbii gabroomuu balfe Rabbii gabroomurraa boone ganaadha Rabbii walitti qabee akkasitti hin agarree qormaata godhu jiraataaya lafatti hin badduufiya. Akkas jechuudha namumaa fuudhee. Kara biroo oofee malee in huwa illaa abdul an'amna alayh. Iisaan gabrichuma tokko ka irra qananiineya nabiyyummaa kanineefiya. Hanganuma khalaas. In huwa waan taane Iisaan illaa abdun an'amna alayh hin jedhu. Kanuma malee fuudhanii rabbummaa kannanii fi ilmi namaa kun bar xabi'aa ilma namaa kana beekta. Amma wanni takka dib jettee ala kana ispaaltii sanarra yoo buute namni ee jeetuma kaan fuudhee waan samii buute san darajaa sii bira kuchiisa. Maal jennaan bar leelatul qadriidha ji'ee bar gobla qabaa bar je'ee waan tana fuudhee bakka sii bira kuchiisa. Tokko asuma dhufee siirii bal falfalaa ganda kana falfalanii ittiin dhiyaatinaa. Isin beekta waan isin hin beekne jira jee fuudhee kunillee xarafa sheeyxaana godhee sheeyxaana darajaa sheeyxaanaatiin geessa. Amma kan malaayika godheemi kaan sheeyxaana godheemi. Kun immoo waa akka ati jettu kanaa miti. Malaayikaa mitiis sheeyxaana maal? Wanni kuni wahuma jee wahuma inni dhufeef san maquma saniin kayaamu xiqqaadha hangisan. Ni xiqqaadha hangisan jechuudha. Akkasi xabi'a ilma namaati. Xabi'a ilma namaatitu oguu wanni takka dhufte kaan asii fuudhee darajaa malaayikaatiin geessa. Darajaa rabbiitiin dhawa. Fuudhee malaayikaa bira kulchisee darajaa rabbii kannaaf. Tokko asuma kaayee eksii irra kaayee sheeyxaadha wanni tun. Nu mokkoruu ganda kana dhufte jaa. Tokko immoo wooma isiin dhufteef san kaa. Darajuma isiin dhufteef san wanni tuni waan akkanaati. Khayrii rabbumaatu waan kana je'ee wooma isiin dhufteef san maquma sanii kaye xabi'a ilma namaati. Amma Iisaa gariin fuudhee rabbi geessee darajaa rabbiin geesse. Akka keenyaa kun Rasuulullah uma jaan. Akkasii akkasii kaan immoo akka Yahudii kun immoo ilma zinaa jaan. Gartee immoo Yahudaan fuutee zeeroo gootee sheexaana deebi. Jarri kun fuudhee darajaa rabbiitiin geesse. Nuti immoo wahuma rabbiin ja'aan jeen san jenneen. Xabii ilma namaatii kan yeroo cufu. Wahuma fedha kechuu namni akkanumaaf. فأما الذين آمنوا إمو وري ربي دقومس وعملوا الصالحات دلقا غاري دلقا فيوفيهم guutuudha isaanii kannu jiraata rabbiin ujurahum mindaa isaanii guutuu isaanii kannu jiraataaya wayaziidahum isaanii dabaluu jiraata min fadlihi arjummaa isaatirraa isaanii dabaluu jiraataaya arjummaa isaatirraa ta isaan dalaganiin galata kafaleetii fi ta biroo irra buusaa irra buusaa wanni rabbii bar irra buusaa qabdii bar irra buusaa ajru arjummaa isaatiin waa irra sii buusa rabbi waa irra sii buusa wala in shakartum la aziidannakum hin jedhu. فأما الذين إمو ورين آمنوا ربي دقومسن وعملوا الصالحات دلقا غاري دلقا فيوفيهم قوتون إساني خنو جرات ربي أجورهم من داساني ويزيدهم إسانف دبل جرات من فضله أرجم إساتيني إساني دبل جرات آيا دبايا ربوسا يجو. Wa amma allaziina istankafuu immoo warri Rabbi gabbaruu irraa boonan istankafuu balfan iimaana irraa balfan yoo Rabbiif gabra tahuu irraa balfan wastakbaruu Rabbi gabbaruu irraa boonan Fayu'azzibuhum isaan qixaaxuu jiraata Rabbiin azaaban aliimaa qixaaxa nama laaleessuu qixaaxuu jiraataaya. Walaa yajiduuna lahum hin arkatan min duunillaahi Rabbii achitti waliyyan gargaaraa tokko hin arkatan walaa nasiiraa tumsaa tokko hin arkataniya. Ka qixaaxa Rabbii irraa deebisu Rabbii achitti gargaaraa fi tumsaa tokko hin arkataniya. Hin arkatan jechuun hogguu Rabbi isaan qabu, hogguu Rabbi isaan haleelu, Rabbii achitti gargaaraa fi tumsaa tokko hin arkataniya. Yaa ayyuhan naasu yaa ilmaan namaa, qad dhugatti jaa'akum isinit dhufee jira. Burhaanun min rabbikum. Ragaan Rabbii keessanirraa isinit dhufee jiraaya. Ragaan qabatamaan, ragaan mul'ataan akka ifa aduudhaa fakkaatu. Hammamii fi laaqaa hin qabne Qur'aana Rabbiiti san isinit dhufee jiraaya. Wa anzalnaa ilaykum gama keessan buufnee jirra nuuran ifaa mubiinaa mullataa ta'e gama keessan buufnee ifaa mullataa Qur'aana Rabbiiti. Ifaa mullataadha gama keessan buufnee ifaa mullataa. Wa anzalnaa ni buufne ilaykum gama keessan nuuran ifaa mubiinaa mullataa ta'e. Hogguu takka Nabi Muhammadiin ifaa ja'a. Hogguu takka Rabbiin ifaa ja'a. Allahu nuuru samaawati wal ardi ja'a. Hogguu takka Qur'aanaan ifaa ja'a Qur'aanni. Wa anzalnaa ni buufne ilaykum gama keessan nuuran ifa buufneya mubiina ifa mul'ataa ta'e. Ifa mul'ataa ta'e. Fa'amma alladhiina aamanuu immoo warri dhugoomse, billaahi Rabbi dhugoomse, wa'tasamuu bihi harka maratan, bihi diin islaamaatti harka maratan, fasayudkiluhum seensisuuf jiraata Rabbiin fi rahmatin minhu jannata isaa keessa seensisuuf jiraataaya. Rahmata jaani kam jannatan? Jannatan rahmata ee rahmata jennani. Fasayudkhiluhum seensisuuf jiraata. Fi rahmatin minhu jannata isaa keessa seensisuu jiraataaya. Wa fadlin arjummaa isaa keessa seensisuu jiraataaya. Wa yahdiihim ilayhi gama isaa qaceelchuu jiraataa. Siraaxal mustaqiimaa karaa diriiraa. Karaa diriiraa Rabbiin nama geessu karaa san qaceelchuu jiraata Rabbiin. Wayahdiihim qaceelchuuf jiraata ilayhi gama isaa. Siraatan karaa mustaqiiman diraraa diriiraa ta'e ka golommata hin qabne karaa bu'ii ce'ii hin qabne diriiraa ta'e sujuudaan Rabbiin nama geessu. Yoo jannata nama geessu karaa san qaceelchuu jiraata yaa. Gartee? Wanni iimaanii namaa kanu kana jechuudha. Rabbi dhugoomsuun diinitti harka marachuun kana sii kanna jechuudha. Eeganaa hin agarree wanni dhaddeebi'e ahkaama waa'ee jalqaba duraa hogguu eegallu qaraan yastaftuun akka si gaafatan waa'ee hirtaa jaanii hirtaa faraa'ida waa'ee hirtaa. Ilmii irraa kanaaf bareeda. Jaba ilmii kana yoo qaraatee bara irraa hedduu bareedaadha. Yastaftuunaka si gaafatan yaa Muhammad. Waa'ee dhaalmayaa si gaafatan. Nama ilmoo fi ilmoo hin qabne ammallee ka abbootii hin qabne Nama damee fi hundee hin qabne. Namni kun akkamitti dhaalaa namni kun akkamitti isa dhaalani jedhanii si gaafatanii yaa nama ijoollee fi haadha abbaa hin qabne. Qulillaahu jii rayyiin rabbiitu yuftiikum murtii isinii godhaa yaa fil kalaalati. Nama damee fi hundee hin qabne rabbiitu nama kana keessatti murtii isinii godha jiinii yaa. Nama damee fi damee hin qabu ilmaan hundee irraa dhalatees hin qabu haadha abbaan irraa du'an. Garuu abbaa qabeenyaati. Horii dhiisee du'e. Kalaalaa jaaniin manxooyyee. Manxooyyee nagarree namicha manxooyyee ilmaan hin qabne abbaa haadha abbaa hin qabne. Akkamitti dhaala ja'anii si gaafatanii. Qulillaahu Rabbiitu yuftiikum murtii isinii godhaa jeen fil kalaalati waa'ee manxooyyee keessatti. In imru'un yoo namni tokko halaka du'e laysa lahu waladun yoo ilmoo hin qabaan du'ee namnichi du'e san laysa lahu in imru'un yoo namni tokko halaka du'e laysa lahu isaaf hin tahin waladun ilmoon isaaf hin tahin walahu qabaate ukhtun obboleeytii qabaate obboleeytiin qofti isii dhaaltu yoo taate isa dhaaltu yoo taate inni yoo du'e ilmaan hin qabu haadha abbaa hin qabu garuu yoo walahu ukhtun obboleeytii qabaate falahaa isii saniif obboleeytii saniif nisfu walakkaa maa taraka Waan namtichi du'ee dhiise walakkaa arkatti. Maa taraka jechuun waan obboleessisi ka du'e lakkise. Walakkaa san harkattiya. Ee obboleessi isii kun ilmaan hin qabumi? Haadha abbaa hin qabu. Isii qofa irra hafeetii falahaa isiidhaaf. Falahaa isiidhaaf nisfu walakkaa isii jira. Walakkaa qabeenya isaa maa taraka waan obboleessi lakkise irraa walakkaa qabdiya. Wahuwa innilleen akii nama yoo isiin duute yarisuhaa innilleen isiini dhaalaaya. Gaafam in lam yakun lahaa waladu yoo isiillee ilmoo hin qabaanne. Isiilleen ilmaan malee kaduutu yoo ta'e isaan dhaalaaya. Isaan dhaala. Isaan dhaala. Amma obboleeyyan maaliiti kun? Obboleeyyan shaqiiqaatii fi obboleeyyan abiiti. Obboleeyyan haadha abbaatii fi obboleeyyan abbaa. Obboleeyyan abbaadha. Obboleeyyan haadha abbaa fi obboleeyyan abbaa yoo ta'an Inni gizee du'e yoo ilmaan fi ilmaan hin qabaanne haadha abbaan qaban walakkaa qabeenya isaa dhaalti jechuudha. Akkasumatti yoo isiin duute hoo yoo isiin duute ilmoo hin qabaan isaa dhaalaa jechuudha. Isaa dhaala. Wahuwa yarisuhaa inninis ni dhaala. Obboleen haadha abbaati yoo obboleeyyan abbaati. Akkuma isiin yoo gizee inni du'e dhaalutti Innillee yoo isiin duute ni dhaalaaya, in lam yakun lahaa walad yoo isiin ilmoo hin qabaanne, isaan dhaala. Akkamit dhaalan? Fa in kaanataa yoo warri isii duute sana dhaalu, obboleeyyan isii duute sana dhaalu yoo tahan, isnatayni dhalaa lama yoo tahan, ta duute sana ta dhaalu, warri nama du'e micayyoo duute sana dhaalu yoo dhalaa lama tahan, Falahumaa dhalaalee lamaan tanaaf sulusaa harka sadiirraa harka lama harkataniya. Mimmaa taraka waan obboleessi du'ee obboleessi dhiisee du'e lakkisee du'e kanarraa harka lama fudhatanii jechuudha. Obboleessi amma ijoollee hin qabne fi abbaan qabne hungizee du'e Yoo dubri lama ta'e dubri lama meeqa dhaala? Harka sadiirraa harka lama dhaala. Yoo takka taate walakkaa dhaalti jenne. Akkasii akkasii miti. Ka hafe asabaa. Asabaa jechuun adeerranii fi ilmaan adeerranii. Akkasi fira. Gizee namni gizee nama dhaalu kan lamaan nama dhaala. Fardii fi asabaan nama dhaala. Fardii jechuun ilmaan keeti. Fardii. Warri waan ati dhiifte achi dhihaatee gixxim godhee si yoonni oolu ilmaan kee jaartii tee haadha abbaa keeti. Hangi kuni fardii jedhaniin. Ilmaan haadha abbaa jaartii fardiidha jarreen kun fardiin si dhaala. Wanni jara kanarraa hafe hoo? Asabaa jedhaniiti asabummaadhaan wanidha ka hojii dhalootaan firummaadhaan firummaa adeeraniif ilmaa adeerran keetii jara akkanatti kana deema jechuudha. Fa'in kaanataa yoo taate Dhalaaleen tun warri dhaalu kun isnatayni dhalaalee lama tahan. Falahumaa dhalaalee lamaan kanaaf sulusaani harka sadiirraa harka lamaa isaanii jiraaya. Mimmaa taraka waan obboleessi isaanii lakkisee du'e irraa. Obboleessi isaanii kan ilmaan hin qabne kun waan inni lakkise irraa harka sadiirraa harka lama harkataniya. Wa in kaanuu yoo tahan obboleeyyan gurbaa du'ee Ikhwata rijaalin obboleeyyan dhiiraatii fi wa nisaa'in obboleeyyan dhalaadhaa dila tokko wal keessa yoo ta'e hoo? Obboleeyyan gurbaa du'ee dhiiraa dhalaa wal keessa dila tokko yoo ta'an hoo? Yoo akkana tahan falizzakari mislu hazzil unsayeyn dhiiraaf Qixxee qooda dhala nama lamaati isaa jiraaya. Dhiiraaf qixxee qooda dhala lama arkata. Waan dhala lama arkattu dhiirri tokko kophaa arkatti jechuudha. Yoo namni gurbaan du'e kun obboleeyyan isaa ka isa dhaalu kun dhiiraa dhalaa dila tokko ta'e. Yoo dila tokko ta'e Akkasitti dhiirtii waan dhalaa lamaa of fudhattee dhiirri tokko waan dhalaa lamaa fudhattee akkasii wal dhaalan jechuudha. Amma kuni obboleeyyan eenyuti jenne obboleeyyan abbaatii fi obboleeyyan haadha abbaati. Yoo obboleeyyan haadhaa ta'e hoo xaraaree jira achi gaditti. Obboleen haadhaa yoo ta'e sulusa, hedduu yoo ta'an sulusa, harka sadiirra harka tokko. Yoo immoo tokko ta'e sudusa, harka jaarra harka tokko. Gartee yoo tokko ta'e obboleen haadhaa. Yoo immoo tokkoo ol lama sadii ta'an immoo sadii harka sadiirra harka tokko bakka takka dhaalan. Obboleeyyan ummiiti san. Kun immoo obboleeyyan abiitii fi obboleeyyan shaqiiqaa haadha abbaati jechuudha. Amma qaraanu. Wa in kaanuu yoo tahan warri nagarree gurbaa du'e dhaalu kun gurbaa du'e dhaalu yoo tahan ikhwata rijaalin obboleeyyan dhiiraa yoo tahan wa nisaa'an obboleeyyan dhalaadhaa yoo tahan falizzakari dhiiraaf mislu qixxee hazzil unsayeyni qooda dhalaa lamaa qixxee qooda dhalaa lamaatu dhiira tokkoof tahaaya. Yubayyinullaahu lakum Rabbi akkanatti heera shari'aadhaa isiniif ifa galchaaya. Akkatti Rabbi heera shari'aadhaa akkanatti Rabbi isiniif ifa galchaaya. An tadilluu akka hin jallanne sodaadhaaf. Akka hin jallanne sodaadhaaf kanatti isiniif ifa galchaaya. Wallaahu Rabbiin bikulli shay'in wahuma cufaahu aliim ni beekaa jechuudha. Shay'ii cufa beeka. Eenyuutu hangana haqa godhataa, dhiirtii hangam haqa godhatti, dhalaan shee cufa beeka jechuudha. Maslahaa gabrottanii cufa beeka Rabbiin. Amma namni maal isaanii beektaa hogguu dhiirti tokko waan dhalaa lamaa fudhatte. Kan Rabbiin quraana dhalaa qaqqabe isaan. Faranjiin faan amma kanumaan si dhufti gizee si mormitu. Kanumaan si dura dhaabbatan gizee amantii ati boo jeemti nyaan amantiin teessan dhalaa qaqqabdi akkamitti jennaan waan dhalaa lamaa dhiirti tokko haa fudhattu. Bar dhiirtii bar boru fuudhuudhaaf dachii bitee mana kireessee nafaqaa baasee maarii kafalee intala ganda soddaa dhaqee fuudhaa bara akkasii sun immoo waan dhiira tokkoo cinaa dhiira tokkoo kana qabatteeti ganaa maarii kananiif Ganaa nafaqaan namaa nafaqaan siidhaa dhiirarra jirti. Ganaa mana itti ijaaran, ganaa mana itti kireessan. Kasii kana waa takka irraa nyaattu isin. Waciin heddummaatu dhalaan haa. Baasiin heddummaattu. Ka baasiin irratti heddummaattu dhiira. Kanaaf Rabbiin harka lama godheef malee dhalaa goddoo fidhaaf miti. Dhalaa goddoo miti. Wallaahu bikulli shay'in aliim jechuudha. Aabaa'ukum abnaa'ukum. Ilmaan keessanii fi abbootii keessan laa ta'lamuun ayyukum ayyuhum aqrabu lakum naf'an jedhe akkas jedhe. Baguma namatti hin dhiisin baguma inni hiree fixe gartee baguma hiree fixe. Dhalaan iyyuu hin dhaalchisanii ammaa hoo dhalaan dhaalchisanii bara. Dhalaa gizee isiin abbaa irraa du'e kara su'udii gaggeessan. Deem dalagadhu ja'aniin. Isiinis bara haqumaan qabaa hin beektu bara. Qabeenya abbaa kiyyaaraa haqa qabaa'uu ni hin beektu bara isiinis. Ichi isin himan hin qaraasisan takkaa akka sheekkootti illee ittiin qaraasisan mana keessatti ittiin himan. Keetii abbaan qabeenyi kun keetiin ja'uuni bara abbaan gizee qaraasu. Ijoolleen jiruun na dhaalti jedhee sodaata kunis abbaan aboo sodaataa. Ijoollee ittiin himinaa yaa maallee ittiin himinaa qabeenya maarree ittiin himinaa jiruun si dhaaltii ijoolleen jaaniin. Abbaan fedhee jiruun bara abbaan dhaalu bara. Abbee yoo amma mana keessa gibbii tiyya keessa mana jaaradhu sin jee hin feetu bara. Hin feetu jiruun isa dhaalaatti. Koo mana kiyya keessa jaaradhu lakki abbaan fedhu jettee kiraara deemtaa bara. Hogguma inni du'ee si mi'aawa malee. Jiruun dhaaltaa duba jiruun mana isaa dheeyxee jaartii irra fuutee barandaa inni jaare irratti jaartii fuutaa duba. Du'uu irra sii wayyu. Du'uu irra sii wayyu mana abbaa keetii fuutaa. Manni abbaa keetii muuziyeem ta'uu qaba malee mana taarikaa ta'uu qaba malee itti guddattee ijoollee itti guddiftaa sila. Qaanyi qaanyi. Osoo inni jiru moo eega inni du'ellee homaa eega inni du'ee maa homaa eega osoo inni jiru moo. Suuratul Imraan jaaniin suuraa tan. Suuratul Imraanii isin tun suuraa Madiinaati. Tartiibni isiidhaa sadii. Lakkoofsi isiidhaa 89. Aayanni isiidhaa 200. Isiin tun eega suuraa Anfaalii buute. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. Ar-Rahmaani, ka rahmanni isaa dachii tanatti waa hunda wal gahe. Jallaa qaceelaas, muuminaa fi kaafira, saalixaa fi xaaliha, jallaa qaceelaa wahuma takka illee hin hanqanne addunyaa tanarratti. Ar-Rahiimi, ka nama isatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhe. Maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Alif Laam Miim. Alif Laam Miim qubee sadii jechuudha dadhabsiiftuu. Ishaaratun ila anna haadha al-Qur'aana mu'jizu. Qubeen sadeen tuni Qur'aanni kun dadhabsiisaa jechuudhaan nama akeekti. Qubeen sadeen tun. Qubeelee Qur'aanni kun ittiin barreeffame keessaa takka. Sadeen tun wal bira dhuftee hiikkaan sii wallaalamuun Qur'aanni kun dadhabsiisaadha, dandeettii namaatii ol jechuu namaa akeekti jechuudha. Qubeen lamaa'u taa hiikkaa qabdu ni jirti Qur'aana keessa. Laa jechuun faan uf jechuun. Sadii dhuftee hiikkaan sii wallaalamuun Qur'aanni kun dadhabsiisaadha jechuudha. Dadhabsiisaa. Fooqa xaaqatal bashar jechuudha. Kanaafuu hiikkaa sii Rabbumaa beekaa jechuudha. Allaahu laa ilaaha, gabbaramaan haqaan jiru. Illaa huwa, isa tokkicha malee. Alhayyu, jiraataa kan ta'e. Kan jiraataa kan ta'e, kan zalaalam jiraatu. Alqayyuumu, ka taligaa waan uumeetiin dhaabbatu. Alhayyu alqayyuum. Ni bareedaadha wanni kun. Jiru kana. Sifa lamaan tana Rabbi malee namni qabu hin jiru. Alhayyu alqayyuum moo isuma qofa. Alhayyu, jiraataa kan ta'e. Jiraataa kan ta'e. Zalaalama ka jiraatu. Zalaalama ka jiraatu. Alqayyuum, ka taligaa waan uumeetiin dhaabbatu. Ka taligaa waan uumeetiin dhaabbatu. Waan uume tana taligu, ka ajjeesee jiraachisu. Shuumee shaaru. Hiyyeessee duroomsu. Bartee taligaa waan uumeetiin dhaabbatu. Nazzala alayka alkitaaba, kitaaba sirra buusee yaa Muhammad. Kitaaba sirra buuse bilhaqqi, haqa mamii hin qabne. Haqa laaqaa hin qabne. Haqa laaqaa fi mama hin qabneen sirra buusee yaa. Musaddiqan, kitaaba dhugoomsaa ta'e, limaa beyna yadayhi, kitaabban isa dura dabre ka dhugoomsaa ta'e. Ka sanii wajji wal galu. Kitaaba isa dura dabre wajji wal galu. Ka wal hin faalleesse. Ka kitaabban isa dura dabre san dhugoomsu. Waan kitaabban amma duraa tilmaame san, waan kitaabban amma duraa tilmaame san, tilmaama san ka hojiidhaan hiike. Kitaabban amma duraa san wayii tilmaamee bara. Gara nabii kanaa dhufa. Jee waan tilmaamne. Kitaabni kun hogguu dhufe waan kitaaba duraa san dhugoomse haa. Dhugoomse jechuudha. Musaddiqan, dhugoomsaa kan ta'e kitaabni kun. Limaa bayna yadayhi, kitaabban isa dura dabree dhugoomsaa ka ta'e. Wa anzala tawraat, akkasumatti Rabbiin ammaas tawraatis ni buuse. Kitaaba samii guddaa tawraat jedhamus Rabbiin buuse. Wal injiila, injiiliis ni buusee Rabbi nasaaraa irratti. Min qablu, kitaaba keen kanaan duratti buuseera. Kam kasii kanine kanaan duratti tawraatii fi injiil buuseera. Wa anzalat tawraata, Rabbiin tawraat buuse warra banii Israa'el irratti, wal injiila, injiilii irrattis, injiilis ni buuse nasaaraa irratti. Min qablu, kitaaba kee kanaan duratti, kasirra buufne kanaan duratti tawraatii injiil buuseeya. Hudan, qaceelloo kan ta'e tawraatii fi injiil kun eenyuuf qaceelloo? Linnaas, ilma namaatiif, warra banii Israa'eliif fi warra Yahudaatiif qaceelloo kan ta'e. Isaan irra bu'eemi. Hudan, qaceelloo kan ta'e tawraatii fi injiil kun eenyuuf? Linnaas, ilma namaatiif, warra zamana san jiru. Yahuudaa fi Nasaaraa isaan saniif qaceelloo kan ta'e. Wa anzalal furqaana, akkasumatti Rabbiin ammas atillee Qur'aana dharaa fi dhugaa adda baasu sirra buuseera. Furqaan dharaa fi dhugaa haa adda baasu. Halaalii haraam adda baasu. Baaqaa callaa adda baasu sirra buuseera. Hogguu lama dubbatee kam Qur'aana kana kabajaa isaa. Nazzala alayka kitaaba reefu hin jenne. Deebi'eeti ammaas. Wa anzala al-furqaana, furqaan sirra buusee jee ammaas. Kabajaa isaa hogguu lama dubbate jechuudha. Keenya kana hogguu lama dubbate akkasii hogguu lama dubbate jechuudha. Wa anzala al-furqaana, furqaan sirra buuse kabaaqaa callaa adda baasu. Haqaa fi hin agarre dhara adda baasu, halaalii fi haraam adda baasu sirra buuse yaa. Inna allaziina kafaruu, warri kafre, bi'aayaati illaahi, aayata rabbii ka qur'aanaatti kafre, aayata rabbii ka qur'aanaa kafre, lahum, isaaniif, azaabun shadiidun, qixaaxa jabaa isaanii jiraaya. Maaliif? Yakki isaanii yakka jabaa waan ta'eef. Quraana kijibsiisuun yakka jabaadha. Yakka jabaadha jechuudha. Tanaafuu maaltu isaanii jira? Lahum, isaaniif, azaabun shadiidun, qixaaxa jabaa isaanii jiraaya. Wallaahu, rabbiin, aziizun, injifataadhaaya. Injifataadha. Nama shiftaawee qabuudhaaf, nama ayata isaa kijibsiise qabuudhaaf rabbi jabaadha, injifataadhaaya. Injifataadha. Zuntiqaamin, ammallee nama isa faalleeysee haluu irraa bahuudha, haluu irraa baha, ammas haluu irraa baha. Haluu irraa baha, gadoo irraa kafalataaya. Gadoo irraa kafalata. Injifataadhaasi gadoos kan kafalataaya. Inna Allaha, rabbiin, laa yakhfaa alayhi, isarratti hin dhokotu, shay'un, wanni takka irratti hin dhokotu, fil ardi, dachii keessatti, wanni dachii keessatti hojjetamu, wanni dachii keessatti dalagamu, shay'in takka rabbi irratti hin dhokotu yaa. Walaa fi samaa'i, samii keessatti illee wanni hojjetamu, shay'in takka rabbi irratti hin dhokotu yaa. Beekumsi rabbii hin hanqatu yaa, waan samii dachii keessatti dalagamu hin hanqatu jechuudha. Shay'in takka rabbii gartee ayatama ajaa'ibaati. Bal'ina ilmii rabbii siimu jira. Guddina rabbii fi bal'ina ilmii rabbii. Inna Allaha, rabbiin, laa yakhfaa alayhi, isirratti hin dhokotu, shay'un fil ardi, wanni takka illee dachii keessatti irratti hin dhokotu. Shay'in takka, walaa fi samaa, samii keessatti wanni shay'in takka irratti hin dhokottu. Jaarraa 17ffaadha. Jaarraa 17ffaadha. Namni quraanni kun jaarraa torbaffaa bu'eem. Jaarraa 17ffaadha namtichi tokko tolche. Naaduraa tolche. Naaduraa hoggu 1,000,000 fi hoggu takka waa as dhaleessitee waa agarsiisu. Hoggu 1,000,001 waan as dhiheessee agarsiisu. Naaduraa. Achi keessa jaardiyaa arkuu eegalan. Laaboraatoorii jaanii arkuu eegalan. Raammoo maarree qabdaati. Maarree jaarraa 17 keessatti jechuudha. Shay'ii xixiqqoo tan achi keessa arkanii akkasitti xiqqashoo dhukkubni namaa mul'atee namni fayyaa isaa arkachuu danda'ee, san booda teeleskooppiis uumanii, san booda maayikiroosooftiis cufa tolchan jechuudha. Akkasii quraanni keenya immoo rabbi maal jaa? Kanuma dura amata bara jaarraa torbaffaa bu'ee maal jaa? Rabbi irratti waa takka hin dhokotu jaa. Shay'in fil ardii walaa fis samaa jaa. Amma san booda kunoo jaarraa boodaa kana ammaas jaarraa 20ffaa gizee gee kaameeraa tolchan. Amma dukkaana cufa kaameeraa jira. Masgiida keenya illee ni jira bara. Ni jira masgiida keenya illee, hattuu yoo nu hatte asuma qabsiisnee ilaalla. Akkasiin akkas jira jechuudha. Amma kaameeraan kun yoo jiraate malee waan masgiida kana keessatti dalagame eenyu beeka? Yoo kaameeraan hin jiranne yoo beeka? Rabbi kaameeraan fayyadamu jechuudha. Osoo kaameeraan fayyadamu, osoo teeleskooppii fi maayikiroosooftii. Naa duraa osoo hin fayyadamne shay'iin takka irratti hin dhokotu. Samii fi dachii keessatti. Gartee? Shay'iin takka. Shay'iin takka irratti hin dhokotu. Nuti immoo amma kaampaaniin amma dandamate hattuurraa. Hattuurraa namtichi manaajartichi as keessa taa'eetuma si ilaala alatti. Yoo ati hin daleennees asuma keessa si ilaala. Yoo ati mudhii qabattee akka dhaabbattees asuma keessa si ilaala. Guyyaa kaan si yaameetuma በቃ ትንሽ ትንሽ ለጊዜ ስራ ሲገጌ Oguu dalagaa takkarraa dalagaa biroo si jijjiiruu fedhan akkam si godhan seete? Kaampaaniin 100,000 asi si darban mooraa keessatti 100,000 maadha Finfinnee si geessu deeman. Fiidee gaa Dirree Dhawaa gammoojjii tana fiidee fiidee jalee deemi, baadiyyaarraa dhufte Dirree Dhawaa gizee harkatte atiis haa fiidee quncaateemi mucaa kana ni guddifna jedhanii amma 100 si darban mooruma sana keessatti dhibba kee asumaan kaameeraadhaan laalan jechuudha. Dhibbichi si darbanii kaameeraan si laalan. Ati gaa jettee jettee fuutee asiin gaa suuxaami gaafa kaan maqaa dalagaa tana xiqqasho dharaa dhaabbachuu feeneeti si yaamna, nuti si yaamaa deemii siin jaan. Kuttee ati dhibba kee fudhattee gizee baatii 2 kiraa ofirraa kafaltee namni si yaamu hin jiru jechuudha. Silaa dhibba san fiddee Finfinnee si geessan jechuudha. Ashaashaalan akkasii bar, naggaadeen jawaadha bar. Akka nama fuudhee bakka takka sin geessu bar. Qormaataa jira bar. Qormaata adda addaa jira. Kanaani amma kaameraanii xiqqoo namni dandamate. Akkasii dhiyoo sana dandamate. Dhiyoo sana. Rabbi hoo? Mee ati sin ajaa'ibsiisu. Rabbii kana sin ajaa'ibsiisu. Ilmi isaa bal'ina sin ajaa'ibsiisu. Inna Allaha rabbii laa yakhfaa alayhi. Gizee yookaan hangam takka bal'aadha rabbiin, hangam takka guddaadha. Inna Allaha rabbii laa yakhfaa alayhi, irratti hin dhokotu. Shay'un, shay'in takka, shay'in fil ardi, dachii keessatti, walaa fi samaa, samii keessatti dalagamte rabbi irratti hin dhokottu yaa. Waan san quba qaba, irra millatee jira, toohatee jira yaa, toohatee jira. Huwa allazii, bar rabbii eenyu seeteeti rabbiidhaan? Huwa allazii, bar rabbiin isa yusawwirukum, isin bocuu yaa ilma namaa, fil arhaami, gadaameessaa ayyoo teessanii keessatti isin bocu. Fedhu dhiira godhee isin boca, fedhu dhalaa godhee boca. Ka gaafatu ni jira. Eh? Ani fedhu dhiiran na uume kan jetti barreeffatee jira. Yusawwirukum, isin boca, fil arhaami, gadaameessaa ayyoo teessanii keessatti. Eh? Kayfa yashaa'u, akka fedhetti isin bocaaya. Fedhu dhiira godhee isin boca. Fedhu immoo dhalaa godhee isin boca. Fedhu furdaa godhee si boca. Fedhu qallaa godhee si boca. Fedhu gurraacha godhee si boca. Fedhu diimaa godhee si boca. Kayfa yashaa'u, suuraa ifii fedhetti. Alladhii khalaqaka fasawwaaka fa'adalaka fi ayyi suuratin maa shaa'a rakkabaka. Suuraa ifii fedhe irratti wali si jaareya. Fi ayyi suuratin, suuraa ifii fedhetti, maa shaa'a, akka ifii fedhetti, rakkabaka, wali si jaare jechuudha. Akka ifii fedhetti. Yoo suuraa harree si uume hoo maal fiddi? Maal fiddi? Kanaaf suuraa, laakiin ilma namaa suuraa bareedduu maraxeef gasii bara. Mee ati makluuqa kanarraa nu malaalime. Suuraa bareedduu nu maraxe. Osoo fuulli keenya kun fuula re'ee fakkaatee qaba. Xiqqasho silaa qirnu hin jiru. Wallaahi qirnu jaa wallaahi. Qirnu jaa amma. Ijji tee laal akka miizaanaa, funyaan kee lamaan laal, goojjoon lamaan tun akka miizaana jirti. Gurri kee lamaan laal miizaanaan akka taa'u. Tokko as ta'ee tokko achi ta'e akkam silaa. If jibbitaa, ijji tee tun laa bakka wati hin jirti tun jirti. Gurri kee kun miizaanuma tokko jira. Ilkeen tee tun gizee akka kofaltu laa miizaana takka jirti. Hidhiin tee tun miizaana gizee cufamtu wal qixa. Takka irra guddoo halaadaa yoo taate, takka gabaabduu yoo taate. Gartee mati rabbi yusawwirukum kayfa yashaa. Jilli ilmi namaa agartu kun wal hin fakkaatu ammas. Maaliif akka fadhe bacu. Obboleeyyan lama lakkuu wal hin fakkaatan. Yoo xiqqoo wal fakkaatan, tokko Faantaa fadha, tokko Ispiraayitii fadha. Dhiyoo tana nama wal fakkaatu addunyaa wali dhiibdee, kunoo tokko biyya Arabaa jira, ka isa fakkaatu Raashaa jira. Nama waan kana dalagu jira bar, maallaqa ispoonsara ta'anii fi deem nama wal fakkaatu wali barbaadi jedhanii. Tokko kunoo asii Jarmanii itti dawwalan. Ka isa fakkaatu Raashaa arkan. Laal namtichi kun sin fakkaatu viidiyoon. Yaaboo eenyu inni kun? Afaan waliin beekan. Ati dulassi dira suuraa dachii tanarra jirtu tan osoo waliin fakkeessin ka uume yoo Rabbiin. Sagalee waliin fakkaatu. Ati dandeettii tana yusawwirukum kayfa yashaa. Huwa allazii bar Rabbiin isa yusawwirukum isin boce yaa ilmaan namaa fil arhaami gadaameessaa ayyoo teessanii keessatti kayfa yashaa akka fedhe isin boce dhiira godhee yookiin dhalaa godhee. Bifa fedhetti isin boceeya. Laa ilaaha gabbaramaan haqaan jiru illaa huwa al-aziizul hakiim. Isa nagarre injifataa ta'e ka mootummaa isaa keessatti wanni isa injifatu hin jirre. Hakiimun ka hojii isaa keessatti ogummaa qabu. Waan dalagu keessatti ogeessa kan ta'e. Huwa allazii Rabbiin isaa anzala alayka alkitaaba kitaaba sirra buusee yaa Muhammad. Minhu Kitaaba kanarraa, kitaaba si buuse kanarraa aayaatun aayatootaa jira. Aayatoota muhkamaatun hin agarree hiikkaan siidhaa mul'attuu taate. Hiikkaan siidhaa mul'attuu taate. Haraam. Halaal jeemma waan muree himin qabu rabbiin adda muree dirree baasee kaa. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله جي والمنخنقة والمتردية waan akkana dirree godhee himen jiru muhkamaat jedhanii kana kan mul'ifamtuu taate hiikkaan siidaa dirree baasee halaalii fi haram dirree baasee takkanaa jiraa ayata keessaa muhkamaat jedhaniin mul'ifamtuu dirree jirtu haraam je'ee muree halaal je'ee mure. Hunna muhkamaan isaan tun ayatoonni tun tam ta hiikkaan sii mul'achuu taate tun ummul kitaab hundee kitaaba kanaati isiin hundee kitaabaati isiin hundee kitaaba kanaati. Ta ma'anaan siidhaa mul'ifamtu taate san ta naman dhibne kaa hiikkaan siidhaa adda guuramee akka baaduu fi dhadhaa adda baasanitti adda baasee biloon biloonaan hiikee rabbii kaayee san maa jaaniin san ummul kitaab jaaniin siisan hundee kitaaba kanaati. هو الذي رب أنزل عليك قرآن سر كتاب سر بوسي يا محمد منه كتاب خنا آيات آيات تاجرة محكمات هي كالين سيدا ملتو تات هي كان سيدا ملتو خينا غير فالماتا كان قبل هن إسينتن ملفمتون تن أم الكتاب هندي كتاب خنات Hundee kitaabaati isiin. Asaasa kitaabni kun irra dhaabbatu. Bu'uura kitaaba kanaa isiisaniya. Wa ukharuu ayatoota biroo buuse ammaas Rabbiin kitaaba kana keessatti mutashaabihaatun ta hiikkaan sii namarra wal fakkaatu. Ta hiikkaan sii namarra wal fakkaatu. Ta hiikkaan namarra wal fakkaatu tana eessa deebitee hiikkaa goota? Hundee san irra deebitee hiikkaa goota jechuudha. Egaa sirra wal fakkaata sirra wal fakkaatee mi? Gee sirra wal fakkaate isii sana isa geessite. Ta bu'uuraa san ta bu'uuraa san irra deebiftee hiikkaa goota jechuudha. Najaa baatee moo kam? Najaa baatee gaa? Najaa baatee jechuudha. Ummul kitaabii san irra deebifta hundee kitaabaa san san irra deebiftee ta wal fakkaatu tana achirra deebiftee hiikkaa goota jechuudha. Najaa baatee moo kam? Akkanaa yaa. Garuu fa'amma allaziina fi quluubihim zayghun immoo warra qalbii isaanii keessa dabinsi jiru. Dabinsi yoo jallinni jiru. Warra qalbii isaanii keessatti dabinsi jiru. Fayattabi'uuna ni hordofan. Maa tashaabaha minhu Aayatoota kanarraa ta namarra wal fakkaattu san hordofaniya. San hordofan. San hordofan. Duraanuu qalbiin jalloodhaami. Gizeen qalbiin jallattee dalagaan isaatii jalloo lal. Tam hordofan. Muhkamaata kana ta hiikkaan callaa jirtu kana dhiiseetuma ayata quraana kana keessaa tam barbaaddatu. Ta namarra wal fakkaatu san tana hordofaniya. Maaliif tana hordofan? Ibtighaa'a alfitnati, barbaada fitnati, nama amantii irraa gadaachuu barbaada, nama amantii irraa gadaachuudha jecha. Xiqqoo nama amantii irraa gadaachanii akka namni amantii shakku godhuudhaaf. Wabtighaa'a ta'wiilihi, hiikkaa Qur'aanaa jallisuudhaaf jecha ammas. Fakkeenyaaf akka ayata amma wakalimatun alqaahaa ilaa Maryam wa ruuhun minhu jedhami, wa ruuhun minhu jechuu tana maaliif fassara? Iisaan juz'un min Allaahi, Iisaan garii Rabbiitirraayi. Minhu tana maaliif fassara? Minhuun tun garii Rabbiitirraayi. Yogguu san maal ta'e? Ilma Rabbiitii jechuuf deemaa bara. Juz'un minhu jechuun kun amma wa ruuhun minhu hin jenne Rabbiin. Iisaan ruuhii Rabbii irraa taate hin jenne. Inni kun namarratti wal hin fakkaatu. Bakka akka namarra wal fakkaatu kana maal godhee fassara manni? Juz'un minhu jedhee fassara. Iisaan garii Rabbi irraa tahee yaa. Hogguu san maal jechuudha? Ilma Rabbiiti yaa. Laakiin Rabbiin wa ruuhun minhu tana maaliif jee? Kabajaaf jee kaa. Ja'ala Allahu al-Ka'bata Beyt al-Haraam. Rabbiin ka Ka'baati. Rabbiin naaqatallaa iyyoo bakka birootti naaqatallaa gaala Saalih gaala eenyu jaan gaala Rabbii. Beytii Rabbii. Beytullah. Naaqatullaa jechuun kabajama kabajaa miti ma. Kabajaa fi Rabbiin gaalli ka Rabbiiti jaa malee gaala san dhakarraa beemi gaalli. Garuu immoo gaala naaqatullaa jaa Rabbiin gaala Rabbii jaan. Beeyti isaa sana Beeytullaah jedhan, akkasii akkasii miti. Beeytullaah jedhan. Akkasumatti Iisaadhaanis ruuxun minhu jee kabajamu kabajaa miti. Waan Rabbiin kabajaadhaaf ruuxii narraa taate je'eeni isaan maal jedhanii fassaran amma? Juz'un minhu jedhan. Juz'un minhu. Tanaafuu Iisaan ilma Rabbiiti jedha. Garuu immoo Mutashaabiha ayanni kun. Ayata mutashaabihaa kana fudhataniiti kana jala deeman kan minhu jiru kana. Ayanni muhkamaan jiru kan waa'ee isaa dubbatu muhkamni hin jiru ni jira. Kam inni? In huwa illaa abdun an'amna alayhi, in huwa isaa waan taane illaa abdun gabricha tokko an'amna alayhi nabiyyummaa irra qananiin. Haadhaa fi abbaa malee uumne hanganumaa Iisaan ji'ee kan dirree baasu ni jira, ni jira moo hin jiru? San dhiiseeti kam jala deema? Muhkama san dhiiseeti mutashaabiha kana jala deema, ruuhin minhu tana jala deddeema jechuudha. Tanaan nama meeysufadha. Ifi akka ayataa Innaa naxnu nazzalna zikra jaami Rabbiin naxnu jaan agartuu bar naxnu tana bar isaa fi Maryamii fi Iisaadhatti fadheya naxnu tana ana maan jiiniya innaa naxnu nazzalna zikra gidee jiru kun nuti nam sadiin buufnee jechuu isaatii faa je'eeti ayata mutashaabihaa kana jala deema, kana jala deema ahbaash. Istawaadhaan maal jedhan? Istawlaa jedhan. Istawlaa jedhan. Ni moohee jedhan. Ni moohee jedhan. Eh? Istawlaa jedhan. Wanni tokko itti da'anii alif itti da'anii mara. Alif istawlaa godhan. Istawaadha silaasin istawlaa jedhan. Yahudaan hixxaa ja'a hinxaa ja'a jennaan hixxaa. Hixxaa ja'a jennaan hinxaa. Hinxaa jechaa seenti. Harfii takka itti idaate gizee seentan Beetal Maqdis gizee seentan hixxa hixxa dilii teenya nurraa haqi, hixxa dilii teenya nurraa haqi, dilii sijaasa naannaanu hinxa hinxa nuun itti idaanii laal xabii takka itti idaanii hixxaa sana xabii takka itti idaatan nuun hin taatu firii qamadii jechaa seena. Ahbaash immoo istawaa tana alif itti deeti wanni laam itti deeti maal godhe? Istawlaa godhe jechuudha. Istawlaa maal jechuudha? Ni moohee taate jechuudha. Rabbiin ni moohee haa jennuu yaa. Ayata akka mutashaabahaa kana jala deeman. Kan namarra wal fakkaatu kun. Silaa kan namarra wal fakkaatu kana isarra deebisee fassarti ulamaa'iin hundee isarra deebisee fassarti jechuudha. Gartee ammaa? Fa'amma allaziina yommuu jar ummanni fii quluubihim zeequn qalbii isaanii keessa jallinni jiru fayattabi'uuna ni hordofan. Maa tashaabaha minhu, ayata namarra wal fakkaatu mutashaabiha kana hordofan. Maaliif kana hordofan? Ibtigaa alfitnati, diinirraa nama gadaachuudhaaf, nama fattanuudhaaf, diinirraa mokkoranii nama deebisuudhaaf. Wabtigaa ta'wiilihi, hiikkaa ayata sanii jijjiiruudhaaf, hiikkuma ayata saniitu jijjiiranii karaa malee fassaruudhaaf, akkamma istawaa tana istawlaa godhuudhaaf. Rabbiin halkan walakkaan lama hogguu dabre, halkan tokko gizee hafe, joofilleeyli, garaacha halkanii Rabbiin gama samii bu'aa hin jenne. Maal jedhanii fassaran? Rahmata isaa bu'aaya, inni hin bu'u jedhan. Garuu immoo hadiisatti bu'iinsa isaan malu bu'aa jennee qaran. Nuzuulun yaliiqu bijalaalihi jechuudha. Isaan immoo akka jedhanii fassaran, Ahbaashiin rahmata isaa bu'aa jedhan. Gartee maal akka taawiila godhan? Ibtighaa'a ta'wiili, hiikkaa isaa jijjiiruuf jecha hiikkaa isaa. Wamaa ya'lamu, waan beeku, ta'wiilahu, ayatoota namarra wal fakkaatu hiikkaa isaa waan beekuudha. Ayatoota namarra wal fakkaatu san hiikkaa isaa abbaan fadhee hin beekuudha, hin beeku. Illa Allaahu, Rabbii tokkicha yoo ta'e malee abbaan fadhe hin beeku. Waan Rabbii malee namuu hin beekne isaan hiikkaatti godhan. Istawlaan wanni shan qabdiyaa. Jechuun istawaa kun maarree 15 qaba, hiikkaa 15 qabaaya. Saaboonni 15 qaba maaliif hin jenne? Akkasitti waan silaa dagarree Rabbii malee namuu hin beekne. Waan akkanaa silaa isa deebifta. Muhkama irra deebistee hiikuu qabdaami. Kophaa isiidhaa Rabbi malee namuu hin beeku. Akkasime kophaa isii Rabbi malee hin beeku. Wamaa ya'lamu, hiikkaa ta'wiilahu, hiikkaa mutashaabihaa san hin beeku. Illa Allahu, Rabbii tokkicha malee hin beeku. Warraasikuuna, warreen ititan. Fil ilmi, beekumsa keessa ititan. Ulamaa'iin, sheekkan, warri beekumsa keessatti itite ragge'e, warri ragge'e, warri beekumsa keessatti ititee ragge'e, yaquuluuna, ni ja'an, aamannaa bihi, nuti mutashaabiha san dhugoomsineeya, akkuma mutashaabihaatti akkasumatti dhugoomsineeya, kullun, cufti mutashaabihaa fi muhkamninis kan agarree ma'anaan isaa mul'ataa ta'ee fi kan ma'anaan isaa namarra wal fakkaatu cufti isaatu min indillaahi, Rabbi biraa bu'eeya ja'anii ulamaa'iin akkasii amantiya. Akkasii amantii ulamaa'iin. Waan ulamaa'iinu akkanatti amantu isaan achi baafatanii hiikkatti godhan. Ah wallah Allah. Wa Rabbiin ma daffarame bar. Bar Rabbiin ni daffarame. Akki jaan Rabbi gamanaas hin jiru jaan. Gamanaas hin jiru jaan. Gamanaas hin jiru, gamanaas hin jiru. Ay, dhabamsiisanii yookaan. Yoo gamana hin jiraan, gamanaas hin jiraan, dhabamsiisan. Kallattii hin qabu jaan Rabbi. Kallattii jeheen namni kallattii ijaa qabaa hima, gubbaa, jala, bita, mirga, dura, duuba qabaami. Jala, gubbaa qabaami namni. Yoo Rabbi olii tana jenne, kallattii namaa san Rabbii kannineeya. Yoo gadii tana jirre, gadii tanaas kallattii namaatiya. Gamana jira yoo inni nama fakkeessineeya. Gamana jira nama fakkeessine, gamana jira nama fakkeessine, gamana jira fakkeessineeya. Duuba eessa jira? Dhabamsiisanii waa. Hin jiru jechuun bar zeeroo kaayaniif. Zeeroo kaayaniif Rabbii ni axxalan qabanii Rabbi. Mu'axxilaa jedhanii jira jedhanii tokko axxalanii Rabbii guutumatti dhabamsiisan. Jara tokko jira moo mushabbahaa jedhanii Rabbii makaanaa hin qabu jedhan. Makaana hin qabu jedhan. Mawjuudun bilaa makaan. Eessa jira jennaan bakka cufa jiraaya. Dhagaacha Rabbi kan bakka cufa jiru. Sagaraas ni jira jechuudha Rabbi. Guddaafaarraas ni jira jechuudha. Rabbi akkuma makhluuqaa fakkeessan bakkayyuu, namoonni bakkayyuu jiru, makhluuqa miti. Warra akkasitti mushabbahaa jedhanii Rabbii makhluuqa fakkeessee jira. Mee istawaa arshii irraan jira isiin jee ka abbaan irra beeku budaa arshii irra yoo jirta yoo jedhanii maal waa qaba? Aamintum man fi samaa hin jiru. Rabbiin innaa anzalnaa amti nazzala alayka alkitaaba, kitaaba gubbaa sanaa buusa moo jalaa buusa? Rabbiin ol jiraachuun bar beekamaadha bar, Quraanni ragaa hedduu kana himaa oola jechuudha. Tanaaf jarri kun laalamma warri ilmii qabu maal jedhan? Warraasikuuna, warri ititan, fil ilmi, beekumsa keessa ititan. Yaquuluuna, jaan, aamannaa bihi, mutashaabiha san dhugoomsinee yaa akkuma jirutti haa. Osoo gamaa gamana meessine akkuma jirutti dhugoomsinee mutashaabiha san. Kullun, cufti mutashaabihaa fi muhkamninis cufti isaatu, min cindillaahi, Rabbi biraayii jaan, Rabbi buusee jaan. Lachuu akkuma Rabbiin buusee dhugoomsinee jaan. Garuu mutashaabiha kana gizee hiikuu fedhan akkamii hiikan? Akkamii hiikan? Muhkama irra geessanii muhkama irratti hiikanii jechuudha. Malee kophaasaa nama wal fakkaataami, kophaasaa hawaa isaaniitiif yaada isaaniitiif kophaasaa hin murteessan jechuudha. Jarri immoo nama waliin dha'uuf fedhu kun immoo akkasitti mutashaabaa kana jala kutaniit dibbees dhawanii, mutashaabaa kana jeekkaranii, mutashaabaa kana shirkii fi bid'a meeqa dalagan jechuudha. Mutashaabaanii kophatti hin fassaramu. Yoo kopha fassaramte fadhiidhaan fassarte jechuudha. Hawaa keetiin fassarte jechuudha. Yoo immoo muhkama irra deebifte immoo muhkamni ifiifuu akkas jechuudha. Wamaa yazkuru, waan gorfamuuya. Waan amma dubbanne kanaan ayata Rabbiitiin, Quraana Rabbiitiin waan gorfamu eenyu malee? Illaa ulul albaab, warra aqliin banaadhaa malee. Warra aqliin fayyaa qabdu. Warra sammuun fayyaa qabdu. Ulul albaab jechuun warra aqliin aqlii saliimaa jechuudha. Warra aqliin fayyaa qabdu. Aqlii qulqulluu qabu malee namni biroo hin gorfamuuni jechuudha. Asuma dhaabnu. Subhaanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illallah.